Faarfataa Sanbataa Waltajjii, haala qaala'insa jireenyaa kana keessatti ati akkami? Aan dabalaa jira. Maal argatteeti garuu, mee maal abdatteetidha akkas jechuu dandeesse? Kabarruu badaa kan jira maafadaadha adda ta'e ta'eetu. Egaa gara Faarfataa Abiraam Tarreettan isin dabarsa. Faarfataa Abiraam Tarree, haala qaala'insi jireenyaa kun ol ka'uu isaatiin sanyiin keenya badaa? Badu sanyii warra tolootaa, akka mukameetti hundeessan gogullata. Badu sanyiin warra tolootaa. Faarfataa Waaqshumaa, atoo maal jetta haala qaala'insa jireenya kana irratti? Abdiin jira, abdiin jira ammayyuu abdiin jira. Abdii maalii jira mee, abdii maalii jira jetteeti dubbattaati, abdii maaliitu jira? Dukkanni dhidhimee biiftuun ola deema. Oo bariitee lafti bariiteen haquun fuula galee fuulleen ifa deema. Tole, Faarfataa Fedhasaa Oliiqaa, rakkinni mataa keenya irratti gaafa ol ba'uu dhaqu atoo akkam goota? Rakkina koo irra tamane.